kanaaf mootummaadha. Jalqaba irratti jiraa fi sabboontutu waliin bareeda malee faayyoo fi jiraan walirraa hin bareedanii. Qotti haasofti. Adabadhu akkasitti adabadhuu narraa taa'ee jira mootummaadha. Laal ala dhaggeeffadhu jira. Ani wanti baay'ee sammuu koo na dhukkubse maali beekta ka eengadda dhufteetu fayyu adabadhuu narraa taa'ee jiraan jaarsa kootii. Amma kana gara kamitti dubbatta qola. Isheen nam tokko waan barbaade kun haala jira afaan asitti wajjin maal ta'a ollee of nu yoo ta'u haa jettu. Garuu dhugaa jirtu si biraa dhaga'u. Dhugaan jirtu on si situ. Ati ganamas madaati ijoollee lama nanko. Isheen ganamas hidha jechuudha. Isheen ganamaa kan ta'e maal beeka dura kan ta'e maal namiti namnuu na beeka. Kana booddee maallaqa barbaadde. Ishee ganamaarraa wanti addaan nu fageesse. Qinxaaboo miti ati jechuu barbaade. Siin garuu ammas. Faayyoonis babbareeddee jiraa eegdee jiraanirree wanta ajaa'ibaa dubbatee akkuma viidiyoo jalqabaa irratti argitanii ani garbichi kunii ofii kootii nama of abboomuu danda'uudha. Akkasumas immoo nama daa'ima lama qabuudha. Namni akka rimootitti anatti fayyadamuu hin qabu. Ani wantan godhu hundayyuu nan beeka jedheeti kaa gaaffii fi deebii faayyoon gaafatte keessatti kan inni deebise jechuudha. Garuu dubbii kana ani hin amanu. Ammas taananii aamileedhuma faayyoo eeguu fi ati haadha manaa koo jalqabaatii ani eenyuyyuu sin madaalchisuu ati mootummaadha. Anaaf waa hunda caaltaa ati haadha manaa koo duraanii jalqabaati jedhee gaafanni itti dubbatu faayyoodhaafis liqinfamuu hin dandeenye jechuudha. Jiraanis kaa wanta baay'ee dubbatee viidiyoo san keessatti jechuudha. Akka haadha manaa taatullee haadha manaa jalqabaati jedhee itti dubbatullee dafiitii fixii wanna haasoftu dafiitii fixii ijoollee koo natti agarsiisiti. Ani nan deemaa asin turooti sibira jedhee wanta baay'ee dhaasee jechuudha. Hunda kaa hin finne. Akkasuma kaammoo turtii sabboontuu fi jiraan waliin taasisan keessatti mana 14,000 abbaa fooqii 3 yookiin immoo G+3 qabee mana kiraa kaffalee fi 13,000 mana kiraa kaffalee fi eegee deemee eerpoortiidhaa fuudhee hanga kana torbee tokko muluu guutuusaa jechuudha. Jiraa waliin jiraachaa jirti kaa sabboontuuni. Eegaa jiraan kana hundayyuu dabarsee piizaa wajjin nyaatee, kitifoo wajjin nyaatee, bargarii wajjin nyaatee, biiraa wajjin dhugee kana hundayyuu eega godhee ani garbichi kee kuni nama ofiin of abboomuu danda'uudha jedhee faayyoo goyoomsuudhaaf yaale jechuudha. Egaa faayyoonis wanti isheen aartee dhugaa baasi jetteeti kan isheen irra deddeebitee dubbachaa turte jechuudha. Garuu jiraan immoo asuma asitti itti naannessee itti deddeebisaa ture. Garuu asirratti nuti shamarranii wanti hubachuu qabnu dhuguma jiraanii sabboontuu dhiisee gara faayyoo deebi'a taananii hundi keessaniyyuu hiriira abbaa manaa faayyoo duraanii kanaa jiraa irratti hiriira bahuu qabnaa jechuudha. Maaliif jennaanii sabboontuu Dambidoolloo nama waggaa dheeraa Araba keessa hojjechaa ture. Biyya Arabaa kana baay'ee turte jechuudha. Baay'ee turte. Ani baay'ee ishee beekaa. Baay'ee waliin haasofne jechuudha. Baay'ee achi turte. Egaa kana hundayyuu isheenii abbaa manaa kan qabduunis wal loltee akka jirtu isatti himte jechuudha. Egaa isatti himtee sin jaaladha jedhee deemee eerpoortiidhaa ishee fuudhee jira. Eerpoortiidhaa eega ishee fuudhee immoo birrii isheetirree akka inni akkaawuntii jiru akkaawuntii isaati harkatti akka galchite dubbachaa jirte jechuudha. Kanaaf jennaanii yaa jira ofiis salphisin yoo fuute fuudhe. Yoo sabboontuu hin fuutu taananii nuti ijoolleen shamarri Itoophiyaa keessa jirtu
sin dhiisnu sin dhiisnu jechuudha. Hiriira sirratti baaneti poolisii si qabsiisna malee wal dhiisuu hin taatu jechuudha. Dhiirota akkanaati shamarran keenya obboloota yeroo isaan biyya Arabaatii akkana dhufanii eerpoortiitti jaalala keen qabameera, jaalala keen du'ee jira, ani ishii duraanii san hin barbaadu, sin barbaada jedhanii itti dhiyaatanii dhumarra kaammoo gara manaa yoo galanii ani si malee ijaan qabu, ani si malee seeliin dhiiga kootii naaf hin dalagu, ani si malee rukuttaan onnee kootii hojiin ala taati jedhanii warroonni nama guyyoomsitan jechuudha kan akka keessaniiti. Kanaaf jennaani jiraan kuni ammas taananii sabboontuu fuudhuu qaba. Maaliif jennaani isa kan meeshaa ishee hundayyuu harkaa fuudhee mana isaatti galchee mana isaatirree kireessee kan eegaa ture jechuudha. Amma immoo jala garagaree ani garbichi kuni nama of abboomuu danda'uudha. Ana namni na ajajuu hin danda'u. Ati mootummaadha. Anaaf mootummaadha jettee immoo sabboontu irratti eega wanta barbaaddu harkaa guurrattee eega wanta barbaaddu hundayyuu harkaa fuute booda ani sabboontuu hin beeku, sabboontuu hin jaalanne, isheetu na jaalate jettee odeessuun kuni gaarii hin ta'u si gaafachiisa jechuudha. Hundi keenyayyuu himata sirratti bannaa jechuudha nuti. Higalee himata sirratti banna. Kanaaf yaa jira sabboontuu Dambidoolloo fuudhuu qabda bakka sini walirraa bareedduu anuma akka walii buskuutaa jechuudha. Kanaaf jennaani walirraa bareeddu waan ta'eefi fuudhuun dirqama keeti. Siigalee kana hin ta'u taananii ati sabboontuu Dambidoolloo dhiistee gara Faayyoo deebita taananii waa sababsiin jenne. Kanaaf jennaani sabboontuu Dambidoolloo fuudhuu qabda bakka. Wallaggattis immoo galuu qabda bakka. I don't know bakka. Kanaaf jennaani taragaaggayitii murteessi. Faayyoonis ka uffata garaagaraa uffattee qirni jechaa turte jechuudha. Jira fuula dura isheen irree jira ofitti deebisuudha fi kun yaa Faayyoo gonkumayyuu siif hin milkaa'u. Sijjammar dursumayyuu jiraa fi sabboontutu walirraa bareeda malee Faayyoo fi jiraan walirraa hin bareedanii jechuudha. Meesiniyyuu madaala. Jiraa fi sabboontuudha moo kan walirraa bareedu, Faayyoodha moo jiraatu walirraa bareeda. Kanaaf jennaani gonkumaa kun ta'uu hin qabu. Kanaaf yaa Faayyoo taragaaggayi meeqaa ilaallaa eenyu akka mo'atu jechuudha.